ani waaqa lubbuu qaba qaama keessan jiraadha isa hafurri qulqulluu dubbatu inni gurra qabu immoo haa dhaga'u yoo amante ati Adureta di majra amma gafi jalqaba kaasuun irra jiraatu ati waaqa ammoo waaqa minkan jedhu ta'uu qaba malee waa'ee yesuus waa'ee maalii maal achi geggeessuun kun dogoggoradha amma ati maaltu jira kan jedhudha gaaffiin keenya malee ma warri sun yaada biraa ibsateeru Difama. Yaaduma ishii qofaa haasa'aa jirtee jechuudha. Yoo akkas ta'e immoo hin ta'u egaa barumsa namni akkasii barumsa argachuu hin danda'u. Dubbachuu qofa osoo hin taane dhaggeeffachuu immoo danda'a. Okay. Akkam nagaa jirtanii? Haallee kennitaniif inni amma seenee bara. No, ani dubbatuu fi nagaan gaafate ayitiinki nagaa gaafachuu maafi. Ayyee, dubbadda. Okay. Namni na dursullee ni jira. I don't know if they want to talk. Okay, go ahead. Aye. Tole dubbadu stia. Okay, yo si kenna na okay, tifo. Eyo kan dubbadu da bare nenyof kenna. Silla manke sawale kenna. Ajjan dubbatta mana dubbattare. Tole mee dubbaddeen ba darabee naaf kenname. Okay, shi dubbatta. Okay, gamme ati waaqa kan jettu yeroo baay'ee laayivii kee jala galiillee nan ilaala garuu seenee dubbaddee hin beeku. Carraa seenuu argaddee hin beeku jechuudha. Naa waaqa jechuun maaluma jechuudha hiikomti isaa iyyuu ani dhugaa na kolfisiisa yeroo itti afaan guutuun dhugaadha jecha nabaa jechuudha dhugaa dubbachuuf qoosaatu hin taane namni tokko ani waaqa jedhee yeroo dubbatuuf jechi ilaa tiiktookiidha wanti irratti hojjechaa jirtu yookaan waan irratti mul'achaa jirtu sababiidhaaf qoosaas natti fakkaata bakka foloowuma argachuuf namni. Waan tokko itti yaadee waan mataa isaatii balaasama mataa isaatii kan hordofu natti fakkaata. Lammaffaa dhugaa natti hin fakkaatu naan hin amanu waan. Alefi hin amanu namni tokko waaqayyoo harka isaan tolchee gadameessa haadha isaa keessatti waaqayyoo isa tolchee dhalatee ka'ee ani waaqa yeroo jedhu dhugaadha. Waan nama saalfachiisudha. Jechuun dogoggora amma kana gabu ijoolleen xixinnoon waan beenne iyyuu hin dubbatti jedhee hin amanu nama guddaadhaati. Maalirra dhaabbatteeti mee ani waaqa kan jettu yeroo baay'ee tiksootati namaaf laattu kan hin dhaggeeffattu waa'ee hafuura qulqulluutti lammaffaa dhalachuuti. Lammaffaa dhalachuu jechuun immoo foon biyya lafaa hojii biyya lafaa dhiisanii gara kiristoositti makamuu gara cubbuu biyya lafaa dhiisanii gara hafuura qulqullaa asaa mootummaa waaqayyoo argataniitti dhufuudha yookaan immoo. Hojii biyya lafaa galanii yesus kiristoos itti amanii fayyisaa lubbuu ofii godhatanii mootummaa waaqayyoo argachuudha malee wanti waaqa si godhu tokko luqqisiiti laatturraa hin jiru waaqa jechuun immoo maal jechuudha silumayyuu waaqa jechuun kan waaqaaf lafa uumeedha kan beenu tokkichadha inni ati maali eenyu ati obboleessa yesus kan jette erga ta'e moggaa maariyaam keenya dhalattee taati mee waaqa jechuun immoo maal jechuudha mee akkamitti yaadda. Annugaadha qoosaaf yoo ta'e qoosaa ta'uu danda'a annugaadha yettamanee fudhachuun na sodaachise yeroo namni obbukkeetti diwiitti godheesiin tiiktookii kanarratti hojjetu ijoolleen qoosaadha baqnumtuu foloosaa guddifachuudhaaf akkas godhata dheedhamana malee amma tokko itti amanuu hin dhabe yoommoo dhugaa dubbii waaqa ta'e. Okay, waan tokko sifanii waaqa yoo taate lafa kanarraa
koi koi okay eh mariam randal nek mitino police atate kamitinimo wa ko finje studentes e kanjero jesus christos e atikizi barba diga fajerani marjede devise atikizi barba obulankizi barba de mujedani mal devise obulanko enyu devise obulanko fi atiko warana bukke jirani dajed okay enyu tsagargar siritini bise okay sifani maragai yadicha ubate tereyat enyu da hatiko enyu da bulanko worre dubbi waqiyo kana dagane amanani fudatani tijratantu obulako hada koti male hatisaf obulansa worre fonin mariam radalata mariam ne sachida bacha jirtibar namo akalako sanamota tibar sirida namo ne sirijirubar garu Jesus Christos isa hafura rakalate inyuma sa hafura lubuka basak amake sati mullate tausa isa himbeka na kamu mana mawanu fatijiruf na wako fasani tifaka achatur waku masa himbeka goftu masa himbeka kanaf dupi wak iyo warra dhagee fudhatee hojiirra oolchuu kanatu haadha kooti obboleessa kooti jedhee dubbate jechuudha. Kanaaf warri Yesus Kiristoos obboleessa kooti jechuun kee haadha isaa Maariyaam irraa dhalatee tama warri jettan akkuma aadaatti iyyuu ilmi abbaadhaa waamama malee haadhaa miti. Inni lammaffaan immoo dhalachuu waa'ee foonii miti. Yesus siddo sana kan isaanitti dubbachaa jiru dhalachuu waa'ee fooniif dhiigaa otoo hin taane waa'ee hafuuraati kan inni dubbachaa jiru. Dubbichi dubbii hafuuraati. Waaqayyo gooftichis hafuura. Dubbiinsaas hafuura jireenyas. Kanaaf Yesus Kiristoos dubbiin afaan isaa keessaa bahu iyyuu hafuura jireenyas. Kanaaf namoonni yaada fooniin deddeebi'an, namoonni sammuudhaan deddeebi'an haasaa Yesus angaarraa hin beekan. Kanaaf Yuudonni angaarraatti namanne angaarraa hin galleef. Kanaaf haa hubataniif sammuu isaanii baneef jedha kitaaba yoo dubbisanii namoonni hin hubatan angaarraa yoo inni namaa bane malee. Yeroo inni barsiisuu bartoonni isa duukaa bu'an eessatti amanan iyyuu hin galuuf haasaa isaa. Isaanuu na qixxee moorra kaanii joonja'u maal jechuu isaati maanni ijoo haasaan akkanaa uwwuu jedhu mataa qabatani isi kanaaf dubbiin waaqayyo yaadni waaqayyo yaada namaarraa baay'ee fagoo ta'uusaa sirritti jala murtanii beeku qabdu kanaaf yaada waaqayyo kana hubachuudhaaf carraaquu qabdu malee yaada namummaarratti dhaabbattanii yoo dhageessanis yoo deebii kennitanis itti gufattu malee ittiin fayyuu hin dandeessan. Kanaaf Yesus Kiristoos akkuma dubbate dubbii ani dubbadhu kana amanee kan fudhatu inni dhugumatti obboleessa kooti. Maaliif dubbichi kan koo miti kan isana ergee kan abbaa kootiiti. Abbaan isaa eenyu? Hafuura. Dubbichi maalinni? Hafuura. Jireenyas hafuuratu jireenya namatti taasisuu danda'a. Namni du'aadha. Namni cubbamaadha. Namni diina waaqayyoodha. Yoo hafuura irraa dhalate malee namni jiraachuu hin danda'u. Yoo hafuura irraa dhalate malee namni waaqayyo wajjin tokkummaa qabaachuu hin danda'u. Yoo hafuura irraa dhalate malee namni mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'u. Kanaaf hafuura irraa dhalachuu qabda. Hafuura irraa kan dhalatu immoo hafuura fooniif dhiiga kanaa miti. Sasammuu namaadhaan
ديديبيو سالا مولتو كنامتي جدي ديب سيفي جيتو كنافي دوب يسوس كريستوس دوبته كي ست دوبين سا حفور جرينيات وانتف حفور الركنلتو حفور كيسني حفور كيسني مو حفور الردلت جيتون